Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Keessummaan keenya guyyaa har'aatti wal isin barsiifna. An sagantaa kana beeksisaa isin wajjin turu obboleessa keessan Haayidar Abdii Bilisummaa. Maqaan kee eenyu yoo jettee yeroo ustaaza jechuurra, maqaan kiyya Jamaal Aliyyii Abdullaatiin jedhama. Keenya magaaluma afran tanallee takkaa dhaqee shamisallee uffatallee takkaa bitadhee beeku. Warri keenya uffata simaa bitanii naaf fidanii achumatti taa'itiin achuma qaran. Isin rakkifni haadha jira, ajaja haadha jiru, abbaallee gaafa rakkate. Ijoollee 16 qaba. Dubara 8 fi dubartii 8 fi akkasuma dhiira 8 qaba. Kun kaayyoo guddaadha, bakka amma jirtan sadarkaa biyya bulchuuti. Warroota biyya bulchan keessaa tokko isini. Ammoo achi booda gaa amma eegaan ilmii dhaabee waggaa 17. Gaafa duraa san ilmii waraqaa irra qaraane, kitaaba irratti jechuudha. Amma immoo ilmii hojiidhaan mumaarasaa jedhaniini akka practice jedhan san hojiitti hiikuu akka jiru shayaamu watar yeroo hedduu gunu qaraayisu ilmiin xiqqoon abbaa ajjeeftii jira. Akkatti abbaa ajjeeftu, namicha tokkootu namni nam 99 ajjeesee shiftaadha. Toobaan qalbii keessa dhufnaan, dhiiroo yoon toobbadhe rabbiin naanii araaramaayii jee. Torba taanee, mee namni lubbuu teessan kennitan karaa rabbii keessatti hin deebine, kan lubbuu teessan haga wareeguutti munkara kana deemsiftan jennee, nama torba wal lakkooyne. Dura bu'aan isaanii ana, anatti nam ana malee nam jaha, anaa wajji nam torba kaanee magriiba dhiisnee, ishaayii dhiisnee, taraawii dhiisnee, soomana furuu dhiisnee, halkan kaanee qubbii tanatti bobbaanee diine. Waan akka taabotaati. Lakki, qabrii nama du'e irratti waan jaaramu.